Tun suuratul Masad je'amti. Aayaanni isiidhaa shani. Isiin suuraa Makkaati. Lakkooysi isiidhaa 111. Isiin eega suuraa Faatihaadhatii buute. Sababaan isiin buutef gaaf tokko Nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu ganama tulluu mandara Makkaa keessa jirtu tan Safaa je'amturra dhaabbatee warra Makkatti lallabee bayaa bayaa je'eenii bayan. Islaama fi kaafirrilleen hoggaa isaan wal gayan Nabi Muhammad akki je'een: yaa warra Makkaa, odoodhan diinatu gaara kana duubaa isinitti as jigu'utti jiraa eeggadhaa isiniin je'ee na dhugo oomsituu? Jennaanin ee si dhugo oomsina, ati nama kijibuu mitii je'aniin. Jennaan dhagayaa, an azaaba jabaa yoo kufri irratti duutan mudattanan isin sodaachisee akka amantan isin godhu'uuf Rabbiin isinitti na ergee akka azaaba san jalaa baatan Rabbii dachi'ii samii uume kan isin uumetti amanaa. Ammoo yoo amanuu baattan guyyaa qiyaama'aa waa takka isiniin taruu beekhaa je'een. Jennaan adeerri yookaa abbeeran Nabi Muhammad kan matootii kuffaara Makkaa Qureeysh irraa taye kan Abii Lahab je'amu akki Nabi Muhammadiin je'e: yaa Muhammad, badii tanaa jecha walitti nu qabdee badii je'een. Duuba hoggaasan Rabbiin suuraa tana buusee: Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Tabbat yadaa Abii Lahab. Harki Abii Lahab khasaarame, wanni inni harka isaatin dalage hundi badde. Wa tab, inninis khasaarame bade. Maa aghnaa anhu maaluhu, horiin isaa waa takka azaabarraa isan duroomsu, qixaaxa Rabbii jalaa isan baasu. Wamaa kasab, ilmaan isalleen isan fayyadan. Sayaslaa naaran dhaata lahab, inni ibidda belbelaa seenu'uu taa'a. Wamra'atuhu hammaalatal haxab, namicha Abii Lahab je'amu san jaartin isaa ibidda inni seenu san seenti, inumaa qoraan ibidda qoraan ibiddaa ba'atteeti ibidda jaarsi isi'ii itti gubatu sanitti darbiti, akka jaarsi isi'ii akka gaari'itti gubatuuf. Maalif addunya'arratti karaa hama'arratti isa gargaaruu turtee, tanaaf guyyaa boruu guyyaa qiyaama'aa isa gargaartee azaaba itti idaati. Takkaa jaartin badduun tun islaama miidhuu keessa muka qore'ee guurtee ba'attee karaa Nabi Muhammad deemu keessa tuulti, akka hoggaa Nabi Muhammad salaata subhiidhatiif deemu qoreen sun isaan garre isa dirtuuf jecha. Duuba aakhirattis qoraan ifiin gubdu duddarratti ba'atu'uu jiraatti. Fi jiidihaa hablum min masad, kan morma isi'itti. Haanni liifaa hidhamu. Masad jechuun liifa, takkaa masad jechuun haada ibidda jahannamirraa tolfame jechuu. Jiid jechuun morma jechuu. Duuba guyyaa qiyaama'aa haada sibiila ibiddaa morma isi'itti hidhaniiti ibiddatti darbanii, haada saniin keessaa harkisanii ammas itti deebisan. Jaartii Abii Lahab tana maqaan isi'ii Arwaa intala Harbiiti. Isiin mataa beera Makkaati. Duuba hoggaa suuran tun buutu lolteeti, mee Muhammadii qur'aanni irratti bu'ee na arrabse san na garsiisaa jettee bakka nabi Muhammad taa'utti qajeelte, dhagaa siidaa fudhattee. Duuba sare'ee fi joolle'ee fi beera nama duuba jiruuf dhabanii, nabi Muhammadii fi Abuu Bakr Siddiiq ka'baa maddii tattaa'anii, hoggaa isiin itti as qajeeltu Abuu Bakri, "Yaa Rasuula Rabbii, yaa ergamaa Rabbii, jaartin badduun dhuftee akkam taana?" je'een. Jennaan nabi Muhammad, "Nan agartuu, na arguu hin dandeessu, hin sodaatin" je'een. Duuba hoggaa ceyaadhaa dhuftee isaan gubbaa dhaabbattu, Abuu Bakar qofti itti mul'atee wanni jetteen, "Saahibni kee na arrabse je'anii, mee eessa jira?" Jennaanin, "Siifan kakadhaa, inni sin arrabsine" je'een. Akkasitti if duuba deebite. Kan nabi hin argin, Rabbiin irraa hijaabee. Darsiin.